Gamtaan Emireetota Arabaa miseensummaa dhaabbata biyyoota boba'aa gabaa addunyaaf dhiyeessan keessaa bahuuf murteessite. Dhaabbanni biyyoota boba'aa gabaa addunyaaf dhiyeessan waggaa dheeraaf miseensota isaa keessaa tokko kan taate Gamtaan Emireetota Arabaa jarmicha keessaa bahuuf murteessuun gabaafame. Kunis imaammata anniisaa fi dursa dinagdee ishee irraa deebitee madaaluun waxabajjii 2026 irraa eegalee miseensummaa ishee addaan kutuuf kibxata har'aa ifoomsuu hordofeeti. Ibsa Yuunaayitid Arab Isteet baasteen murtoon kun kallattii tarsiimoo fi dinagdee yeroo dheeraa biyyattii kan calaqqisiisu yoo ta'u, dandeettii oomisha biyya keessaa irratti investimentii saffisaa gochuun humna anniisaa ishee guddisuuf kan kaayyeeffatame jedhameera. Abbootiin taayitaa Gamtaa Emireetotaa akka jedhanitti tarkaanfiin kun dandeettii gabaa addunyaaf deebii ariifataa kennuuf carraa guddaa dabalataati jedha. Gabaa anniisaa addunyaa keessatti gahee itti gaafatamummaa qabu amanamummaa fi gara fuulduraatti ilaaluu bahachuuf kan gargaarudha jedhan. Murtoon kun qorannoo bal'aa imaammata oomishaa Yuunaayitid Arab Emireet dandeettii ammaa fi fuuldura irratti taasifame hordofee kan murtaa'edha. Akkasumas faayidaa biyyaalessaa fi fedhii gabaa ariifataa ta'e guutuuf waadaa nuti galle irratti kan hundaa'edha jedha. Seerri anniisaa biyyattii manneen barnootaa 1,400 ol birrii biliyoona 6 oliin ijaaramuuf ministeerri barnootaa manneen barnootaa sadarkaa tokkoffaa duraa 1,452 birrii biliyoona 6 oliin ijaaruuf akka jiru ibseera. Manneen barnootaa kunneen tumsa ministeerichaa fi naannoleen kan ijaaraman ta'uu ministeera barnootaa Profeesar Biraanuu Naggaan ibsaniiru. Manneen barnootaa kunneen naannolee hundatti kan ijaaraman yoo ta'u, yeroo gabaabaa keessatti qulqullinaan ijaaramanii bara barnootaa 2019f qophii akka ta'anis himaniiru. Kana malees daa'imman 87,120 gara barnootaa akka seenan kan taasisan ta'uu fi galma barnootaa qulqullina qabu waliin gahuuf qabame akka deeggaran kaasaniiru. Ministeerichi biiroolee barnootaa naannolee fi kutaa ijaarsa manneen barnootaa kanneen hordofu waliin waliigaltee mallatteesse. Lammiileen Itoophiyaa 3 Joohanesburg keessatti rasaasan ajjeefaman. Afrikaa Kibbaa magaalaa Joohanesburg keessatti lammiileen Itoophiyaa 3 mana nyaataa tokko keessatti nyaata osoo nyaachaa jiranii rasaasan ajjeefamuun gabaafameera. Haleellaa guyyaa kaleessaa jechuun eebila 19 bara 2018 akka lakkoofsa Itoophiyaatti raawwatame lammiileen Naayijeeriyaa lamas lammiilee Itoophiyaa kanaan alatti ajjeefamuun beekameera. Haleellaan kun Afrikaa Kibbaaf filannoo dimokiraatawaa ishee yeroo kabajaa turte keessatti raawwatame. Jechoonni akkanaa godaantota biyya sana keessa jiraatan irratti yaaddoo guddaa uumee kan jiru. Poolisiin naannoo sanaa qorannoo ajjecha kana irratti jalqabuu isaanii beeksisuu irratti argamu. Poolisiin maqaan isaa hin ibsamne tokko miidiyaaf akka himetti ajjechaan kun wal hubannoo dhabuu lammiilee Itoophiyaa gidduutti uumame irraa ta'uu mala jechuun shakkii isaa ibse. Hawaasni Itoophiyaa achi jiraatus gochicha irratti gadda isaanii ibsanii qaamni bilisaa fi loogii hin qabne dhimma kana akka qoratu gaafatanii. Konkolaataa xaa'oo qonnaaf fe'anii fe'umsa madaallee eeyyameef olitti akka fe'an eeyyamni kenname. Ministeerri geejjibaa fi loojistikii yeroo oomishaa bara 2018-19tti xaa'oo qonnaaf oolu saffisaan qonnaan bultoota biraan gahuuf yaada jedhuun konkolaatotatti ulfaatina xaa'oo fe'an daangaa ulfaatinaa mootummaan kaa'e olitti akka fe'an murtoo addaa dabarseera. Akka odeeffannoo ministeera geejjibaa fi loojistikii irraa argame ibsutti hanga har'a ganamaatti xaa'oon meetirik toonii miliyoona 1,023,406 ta'u gara biyya keessatti seenee jira. Haa ta'u malee yeroo ammaa rakkoo naannoo baha giddu galeessaa keessatti uumamee fi haala nageenyaa irraa kan ka'e dhiyeessiin boba'aa rakkoo ulfaataa keessa seenuun xaa'oon yeroo oomisha kanaaf karoorfame buufata doonii irratti kuufamee akka jiru ibseera. Xaa'oo buufata doonii irratti kuufame kana yeroo gabaabaa keessatti geejjibuun qonnaan bultoota biraan akka ga'aniif daangaa ulfaatina isaanii olitti fe'anii akka socho'an mootummaa irraa heeyyama kennamuufiin ibsameera. Deetaan ministeera geejjibaa fi loojistikii obbo Daangee Boruu akka ibsanitti ammaaf kuufamni addaa buufata doonii irratti baay'inaan hin mul'atu. Garuu torban kana keessa maargamni tokko buufata qaqqabeera jechuun ibsaniiru. Sababa murtoon kun darbeefis Hormuz cufamuu irraa kan ka'e rakkoon dhiyeessii boba'aa uumamee jira. Kanaaf waan dhufeefi kan itti aanu saffisaan kaasuun qonnaan bultoota bira geessisuuf murtoon kun darbe jechuun himaniiru. Kanaaf mootummaan daandiiwwan Itoophiyaa fi investimentii daandii kaffaltii Itoophiyaa hojii to'annoo fe'umsaa irratti hojjetan keessatti murtoo addaa kan hojii irra oolchuun geejjiba xaa'oo kana akka saffisaa fi deeggarsa barbaachisaa ta'e akka godhan qajeelfamni kennameera.